Hello. Hai. Obboleessa Somaa Koostaa dhugaa ati jaarsa isheeti? Habiibti jaarsa ishee ta'e manna. Mee wallaahi jedhe? Wallaahi. Wallaahi. Yaa. Anna bira jiru? Maal beekan ishee na bira jiraachuun beekaa tarii nama jala Isiin amma eessa dhatte? jirti. Rafuu jirti? Yaa. Mee anna bira jiru inni dubbista? Mucaa wayii na biratti argama? Itti kanneen? Wallaahi. Wallaahi. Koot dubbisi. Reda. Habibi. Hello. Eessa jirta? Eessa jirta? Eessa jirtaa dhufa jaartitii gaafatu. Yoomirraa si bira dhufte natti suma dhugaadha. Maal jettan ta'e? Moodii qabata dhugaa. Si bira dhuftee? Yoomirraa si bira dhufteen jedhe. Maal jechuun yeroo jiraatu jamarta. Isaa barbaade dhufuun dandeessi. Kunis jaarsa siitii bara obboleessa? Ana jaarsa si hawwiin jaalallee siiti waggoota lamaa oliif hojjete. Jaarsa kee qabdi waan na biraa godhine. Akkaataa yoom si bira dhufteedha barka baruun barbaade. Wayin bilbila mataa fuute. Gaafa isiin sii dhufte ammaaf na biratti isaa boosi wanti godhamu hin jiru. Maa jechuudha? Bakka lamatti qooddanii moo isii meeshaadha moo isiin as qabdanii achi qabdan? Taasis isi geessi bilbila taasiiti mee. Tarii nama ittiin dalagattu nama diskiitti qabdu haa ta'uu danda'a waan ta'eef noormaal no. Anammoo yaaddu keessatti amana. Ayyaata ammaa fi isa jirta bakka jirti na himuu dandeessaa? Riyaad jiraabii fi barbaadde bakka barbaadde kottoshi. Riyaad jiraa? Lakkoomsa kee keessaan Hiree obboleessa dhuguma bar jaalalaa miira isii gaafa duraati. Habiibti tiyya jaalalaa miila middeeffitti hin jenne yoo barbaade. Isii nama baate si biratti jaalala. nama keessaa na tokkee. Yeroo barbaadde haa baatu inti yoo barbaadde ji'aan dhufti waan taate sana. Sa'a barbaade yaama sa'aa fidetti. Jaarti kee yoo taate dhugaadha garuu mucaalallee jaarti kee jechuun jedharee mucaa. Ani hin beeku akka inni eessa biyya jira moo Asuma keessa jiraatanii Saudii keessa. Qizna. tarii nama ittiin dalagattu ifaa ta'uu dalagattu. Maammadoo oolaggaa lafa eeguufaa ta'uu danda'a rakkoon qabu boo'ee. Obboleessa walaa kabanyuu hojiidha waan hundumtuu. Isaa ta'uu dhageenye. Halkan asirra bultee na jalaa kaa ta'u. Jaarsa asirraa qabdi. Maamila osoo jaarsa qabaattee mana biraa goottayyee. Amma zamana ammaa kana keessa namni nama obboleessa kunis dhugaa isaa ofii dubbatan deengadda dhiyoo kana xala baabaate jedhe silazii ati wannoon jedherre ati isii wannoon jedhe malee wanti as deebitee waan arraba keessa fudhatu hin jiru kabajaadha walitti haasa'unnaa. Bakka akkas taanaan rakkoon qabu. Jaartitii yoo ta'e gara keessaatiin na dubbisi si hin ergaaf yoo isheen filannaan normaal no. Eshi maqaan isaa sitti maa maqaa sitti maati maal si ta'a namni kun jettee gaafatta? Rakkoon qabuun gaafadha maqaan ishee eenyu jedhanii. Ayyee koo jettee si gaafadha. Obboleessa dubbadhu mee mo'ita irraa ka'e? Inni na bira jirtu. Mucaa qaxalee. Mo'ita irraa kaasi dubbadhuun. Wanni dubbadhuun hin jiru ishee rakkoo mitaatti galatoome ishee mallaqa kee baaftee naaf dhiisuu keeti. Waan siin jedhu maqaa keetiin maal si ta'a jedhee haa gaafatu? Inni deeme? Bira deeme moo? Inni moo? Bira deeme moo? Na bira jirti jedhee barraftee jirti. Ol kaase jedhiin rakkoon qaba naan walitti dubbannaati. Obboleessa waan siin jedhaa yeroo moodii qabachaan jiru sireesidha dhugaa rabbi.
wansi kaasii mucayyoo nattaa dubbattuu jedhe.